Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan ajaa'iba keessa obboleessi keenya ammoon kuni wallahi jalqabuma irraa hin jaalanne wakabaa godhanii fooloo godha taap godha ani awwalee wajjin taphachuun qaba ekeleen abalee wajjin hin taphatu ምናምን wakabaa ጊዜ hin godhee jedhu wallahi gaaf tokko gasti isaa seenne invaayisii irratti argatee jala kaasuu akkuma tu wakabaa sanaan taane namni erga islaamummaatti dhufe islaamummaa barachuu qaba dhaggeeffachuu qaba tokkuma shaadaa qabatanii nasirraa girgirii godhanii beekumsaa kun kanaafi inni maal jedhe ani takka salaate hin beeku na fakkeesse malee rabbi keetii wallabbe namatti waan tokkorree hin jiru ati obboleessa kiyya kaleechas kaafira arras kaafira namni salaanne islaama miti kaafira kanaaf jenna warroon akka saarree fakkeessitan waa tokko waan islaama irraa dabaltan hin jiru qannastan hin jiru jannanni rabbi bal'aa waan taateef ati soo dhufte addunyaa kunotti nam'e guutuun danda'u koottaa seenaa isinii jennee isinii gammanna gaafa deemes baga nagaan deeme waan dhufe bargateera lubbuun nama tokko gubatun nu azansiisus hattuun sila hannaaf dhufte soo deemte homaadhaa miti nama keessa taa'ee musliima fakkaate Allahu akbar ergamaa rabbii fi maaloo jedhee asitti kijibee isin shawwadaa oolurra ifa nama bahuwayya munaafiqa manna munaafiqa ergamaa rabbii subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessa nutti meera وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة منافقني قاف رفي سبرتي هاسو الرمنسا إلى دم مكان همينيا الله أكبر إركما ربيتي راياك قد إفتا إجوسد قاف مو لالتي جتو دوارا كيسي ساهن جرو ججو إسنين شوارو داب إسنين راوا فراتشو داب إسنين راوا ولقبتشو داب جيشا أسيتي نفي ergamaa rabbii raayyaa banataa takka maal jedhu wallahi takka jechuudha takka qinxaatii ammana kana nama muslima kee jiru natti fakkaateen beekumchaa sun wallahi rabbiin moo fanni kiyya naa dhugoomse takka beemoo isin dubbadhe beeka takka guyyaa tokko mucaan kun kiristaana isinin jedhee beeka wallahi isinin jedheen beeku mucaan kun kaafira jedhee beeka hin jedhu fanni irratti hundaa'u qaa'idaan islaamummaa tole amma inni afaan saatiin dubbatutti takka guyyaa tokko baanee lakki inni kaafiradha isinin jenneen beeknu inni sagadu wanteef kristaana isinin jenneen beeknu sagadu baates muslima amma afaan saatiin jedhetti muslimni waan afaan saarraa laallata wanteef cal jenne nuti maaliif dubban akka inni bu'aa balleessaa hin beekna dubbannetti isin jabeessine nutuu booriin komatamna nama birattis rabbi birattis tokko jedha isinin dogongorsuuta yommuu ati kaafira jenneeni waan afaan saarraan dubbanneeni wanne jechuun dandeenyu ka keessa isaa rabbitu beekame nuunuma fanni keenyatti wanni inni yaadaa jiru maal akkati waan beeknu irraa cal jenne hin deeme wanti nuti yaanne dhugaa ta'e silmaayyuu ashhadu an laa ilaaha illallah kiristaanuun jedhe wattiin hojjetin bar shahaadateeniini qawlii bichaa miti fi'iliidhaanis barre shahaadateeni jechuun cal jedhanii miti nam tokko muslima jedhamuu fi ashhadu an laa ilaaha illallah jedhee qofaadhaa miti bar fi'iliin itti galee jedhu itti hojjetu hin jira salaata jira zakaatu jira soomatu jira kanan godhu taanaan muslimaa miti as-salaa salaanni nama tokkoo fi nama kaafira tokko muslima gidduudha kan jiru hadiisa inni keessatti kan jiru jechuudha maali jennaan as-salaa salaatan qabu taanaan muslima jedhamu namni sun salaatan salaatu taanaan garuu ulamaa'onni amdan beekaa dhiise moo au kaslaana ta'e yookaan namichi suni ifatee dhiise salaata kana waan jedhaniin adda baasan yoo namni kun beekaa bakka salaatumti kun waajiba miti jedhee dhiise namni kun maalinni namni kun kaafira jedhan lakki immoo namni kun yoo inni salaati kun kaslaa'ee ka'ee salaatu waan garaagaraatiif ta'e lakki kun itti gaafatama malee salaata dhiisuutti kaafira miti jedhan nuti gaafa inni jalqabarraa dhufe salaata deemee hin beeku salaata deemtee hin beeknu si beekna sirriitti akka ati silumaayyuu islaamummaatti hin seenne saniif obboleewwan kenna namni tokko gaafa islaamaa dhufe maal hojjetaara salaataa jira barataa jira qara'aa jira hubataa jira dhufee sa'aatii 24 TikTok irra nuta an fagdamenya isiniin eeyyamnu nuti har'a dhufee har'a mataa irra sin taa'an eeyyamnu baradhaa gattaati isin barbaachisa waggaa lama alalaqalli dippiloomaa isaa fudhadhaa taa'ati nu biratti shari'aa islaamaa keessa seenaati nu bira gaafa jidqama farhaan irra miti bar taa'ati ustaazota sheekota barsiisa irratti waggaa lama waa islaamummaa baradhaa beezikii islaamummaa baradhaa gaafa beezikii islaamummaa barattaniidhaa jettanii gaaf sana TikTok irrattis gaafa dhuftan maal irrattis gaaf jettan it's okay macaafa moo silayyuu keessaa dhufte waan jal'isanii si barsiisan sirriitti hubattee ta'e waa'ee macaafa isaanii wajjin haasee bayti sanuu macaafa sana immoo akkuma isiniin jedhe dirqamarra deebinee isin barsiisuu qabna
Macaafni isinatti fudhattan achitti paasarummaa qabdan. Achitti baranneerra kan jettan barumsi keessan sirriidhaa miti. Ganaa asitti illee irra deebitanii nu biratti koorsii fudhachuudhaa qabdu. Yoo koorsii sana fudhanne yoo islaamummaadhaan salaanne maal nu goota nu biraati? Jalqabumaa si beekna quxiriidhaan meetaa itti silaalla jenneeruma bakka ati geessu ilaaluuf teenya akka nuun jenne moo ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu obboleewwan kiyya muslima ta'uudhaa barbaadan islaama gaafa taatan islaamumaan wanti itti ajaju beekumsadha. Tole. Ustaaz Awwal dubbadhaa ka siniifin carraa kenne. Anaaf carraa kennitanii isaa? Anatti sin dursa garuu siniifin carraa kenne akka ittiin dubbattan. Eega dursitan dubbadhaa sin ani duubarra dubbadhaa walitti qabeetumaan dhukaasaame walitti qabee gara xumuraa. Ayyee dhukaasaa gaa rakkoon qabu inshaallah. Bismillah alhamdulillah rabbil alamin alayhi salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anaan islaamummaa kanatti na ajaa'ibe. Islaamummaan kuni yeroon taa'ee yaadu akka galaanadha. Galaanni waan du'aa baachuu hin danda'a. Amma namni bishaaniin nyaatame bishaan seenee galaana seenee yoo galaanaan nyaatame galaanni waan du'aa of keessan kaa'u of keessaa darbata malee. Namoonni islaamummaa keessatti islaamummaa kanatti seenanii islaamummaa keessaa ba'an du'aa waan ta'aniif du'aatu hin taane fayyaa accept godha. Amantaan islaamummaa kun waan fayyaa barbaada. Waan fayyaa immoo waan qulqulluudha. Sinii galee? Islaamummaan kuni akkasitti namoota hedduu of keessaa darbate. Waan nama kanaatiin wal qabsiisee ani karaa mataa koo dubbiin kuni ituu ajandaan ta'u ta'e gaariidha jedhee yaada akka dhuunfaa kootti. Kun yaada koo yaada dhuunfaa koodha. Ani biyya kana gaafa inni dhufu waan sin ajaa'ibu dhaqeen simanne bagallee biyya kana dhufte hin jenne. Dhugaaman sinitti dubbadha. Bakka inni jiru sunan beeka. Lookeeshinii naa ergee bakka akkasiin jira akkas hidhadhee na dubbisee ture. Naan dhumarra gaafa dhaqee bakka ammaa mucaa abdii duukaa abdiin ofitti fuudhee isa gargaaree waa tokko tokko akka ijoollonni gargaaran godhu sanallee yeroo sanallee yeroon inni natti bilbiluu wantoota inni dubbatu naaf hin ta'u ani bilookkii godheera of jalaa ani isa hordofaan turre jechuudha. Dhiheenya kanan gaaffii wayii qaamaan dhaqee isa gaafadhee sanni mucaa walee jedhamu sana duukaasuu ati maaliif nama kana duukaa haasotaa? Namni kun nama aduwwii rabbii fi aduwwii rasuula rabbiidha. Nama kana duukaa akkamitti nama islaamaa taate? Haasota nama kana duukaa haasa'uun hin ta'u jedhee itti dubbannaan arraan booda duukaa hin haasa'u jedhee ragaa siin itti fide kana jedhee achi booda gaaffii tokko tokko na gaafatee abdiin inni waa'ee islaamummaa waa tokko hin beeku gadi qabanii barsiisuu gaafata. Ammuma keenyayyuu anamma fakkeenyaaf waa'ee islaamummaa hin beeku nuuf jedha. Inni ammuma keenyayyuu waa'ee islaamummaa hin beeku. Namni waa'ee islaamummaa hin beeku taanaan akkamitti asirra bahee waa'ee islaamummaa dubbata. Kanadha jedhee waa tokko tokko natti haasa'e jechuudha. Achi booda irraa kaasiitii dhaabi arraba ustaazotaa tokko. Lammata nama akkasii duukaa seentee hin haasa'iin. Dhimma kana jaroota kana duukaa haasa'uun siin barbaachisu. Waa'ee amantii kee gadi taa'iitii baradhu jedhee itti dubbadhee haala isaa gaafa ilaalu sooshaal miidiyaa kanarratti illee heedarfaa fidanii walitti araarsine jennaan okey jennee gaafa keenya ilaallu naanillee indaganaa dhaqee na himatee bilookkii na godhe jedhee bilookkii sanallee narraa kaasii har'a booda waan kanatti hin deebi'u sheekota siin arrabsu nama tokkotti hin dubbadhu jennaan bilookkii irraa kaase. Ani karaa mataa koo jechuudha. Sanaanin bilookkii irraa kaasee dhaqee qaamaanillee gorsee waan tokko tokkotti dubbadhe. Inni isinitti himaa dhaggeeffadha. Ani akka kotti sababiin inni irraan dubbanneef baay'ee isaa dhiisaa tureef akka dhuunfaa kotti yaadni koo yaaduma Ustaaz Farhaanii wal fakkaata. Tariitii namni kun islaamummaa jaallatee itti hin dhufne waan qalbii kotti naafife jaallatee itti dhufe waan jedhu naaf ifaa miti. Walaakin wanti yaadee namni kun islaamummaa kana itti seenee shakkaamatti seenee
dhugaa islaamummaa kana hin barataa waan jedhu tokkotu qalbii koo keessa jira. Kanaaf hin eegaa ture. Kanaaf wanni jedhaa ture. Hattaa kaleessa ituu dhaqee waan bakka ture sanatti hin deebiin naa bilbilaa ture. Irraan kaasneen. Kaleessa mataa sana kallattii naa bilbilaa ture. Bootmi naa bilbilaa ture. Hatta laayivii seenee maal Ustaaz Ahmad maaliif bilbilan irraan kaastan na jedhaa ture. Naanii jechuudha. An waa meeqaaf garaan kurraa baxxasa dhina citee naani mucaa kana biraatii dhaabbadhee akka barbaade haa ta'u illikkiif akkas ta'a yoo ta'es haa ta'u waan biraaf yoo ta'es amantaan islaamummaa kun amantaa of keessa waan kijibaaf waan sobaa kana of keessa kaa'u miti of keessaa darbatudha jedhee waan sammuu kottamaneef. Fakkeenya tokko waan Ustaaz Farahaan amma kaasan kanaan wal qabsiise namoonni waa'ee munaafiqootaa beekanii Abdallaa ibn Uzaafaadha mitiire. Hamma kanallee qalbii moomintoota Rabbiin Abdallaa ibn Uzaafaa godheera. Jara sana nuuf addan baasne malee namoota hedduu qalbii isaanii Rabbiin akka kanaa godhee abalu maal akka fakkaatu numa namaa gala. Anama fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa amma kanarraa namootan hanga yoonaatti viidiyoo isaanii dhaqee laayik hin goone maal hin goone hin jira akka dhuunfaa kotti. Jechuun wantoonni naaf hin taane wantoonni fafakkeessaa wayii waan akkasii fakkaatan tokko waan jiruuf. Jechuudha. Gabaabumatti maal jechuu barbaadeen mucaan kun wanti isin gabaabsitanii irraatii beekuu dandeessan irraatii baruu dandeessan yeroo dheeraallee hin turu bakka dhaqe kana. Yeroof sossobanii nuti akkasii goona jedhanii mucaa kanaan waa godhan. Maal birrii wayii walitti qabaniif. Isinitti himaa dhugaasaa. Asiitii ijoolleen birrii laachuu fi didde ijoolleen waadaa galtee ijoolleen aayidii irraa hojjechiisna jedhan abdiin fa'a goddenyoonni abdii hiriyoonni abdii ituunni sheekota arrabsinuu nuti birrii takkallaa nutuun ustaazota keenya arrabsinuu jedhan ani garee sana keessatti dabalameera jira garee sana keessa zimmedheen dhaggeeffadhanii garee sana keessatti afaanis hin dubbadhu zimmedheen dhaggeeffadha ilaalaa ture abdiinis hin beeka. Ijoollonni kun maaliif qarshii laatan jedhee abdiitiin gaafadhu waan waadaa seenammaaf hin kennan jennaan sababa inni sheekolee arrabsuuf sababa inni bakka hin taane deemee dhaabbatu awwalee duukaa sababaa inni haasa'uuf birrii keenya maaliif baasnatuun sheekolee keenya arrabsuu jedhanii didan. Ijoollonni jechuudha. Ijoollonni kaleessa nuti ofii keenya walitti awwaaxee asirra baateeyyuu birrii hin gaafatiin nama tokkoon kadhatiin si gargaarraa jedhan. Muslimnis bilchina amma kanaa qabaa jechuu barbaadeen. Ijoollonni keenyas ilaa bilchina amma kanaa qabu. Garuu immoo akkuma isuma isin ilaaltan sana, isuma isin agartan sana arganiiti kan isaan callisan. Gabaabumatti isuma isin agartan sana arganii tariitii namni kun waan fedheefu haa dhufu dhugaa islaamummaa nu bataa jedhaniiti. Ammas wanti isinitti himu. Amma inni ani salaadheen beeku guyyaa tokko akkas godheen beeku in kijiba inni naqa masjiida guyyaa jimaa afaan naqa natti hima abdiin yeroo tokkoon salaatu malee in naqa akka nama kanaa soo miti waa baay'eedha kan jiru garuu inni maadhaa namoota islaamaati waa tokko isaa gochuu dide natti naqaame suma ustaazan walli barbarruuma sin poost gootan sana. Isuma sanadha dubbiin namatti baajata kennuu fi dide namatti gargaaruu dide inni achi keessatti akka barbaadan ta'anii akka barbaadanitti waan barbaadan argatan sun hin jiru islaamummaa keessa. Gabaabaatti garuu dhiifama naa godhaa dhiifama guddaa naa godhaa sheekoleen keenyas namoonni muslimaas tokkoffaa gaafa namni islaamummaa qabatu girristanii jala yaa'ina tokko lammata birrii namaaf kennuu caalaa namootuma gama islaamummaatti dhufanii jechuudha. Isaaniif qarshii kennuu caalaa kana dura dubbadheera qodaa leestiroofaa bitaatii laadhaa fi akka inni waa dalagatu biyya keessatti waa dalagatu waan tokko dalagatu gadi taa'ee inni ani wannidha jedhamite maa inni maqaansa
inni ani paasterii dhamaarriyya dhadhamini elaa kunola qarshiin qabdu rakkatte elaa ishee kana wasfee faa bitaa fi qalamii faa bitaa fi kireemii faa bitaa fi kalaas kireemii ittiin caammaa qulqulleessan bakka itti qansaraa dalagatanii jiraatan waan sana godhaa fi kanaan ala birrii itti laattanii warri birriin isinirraa hafeennaa itti laattan meenuuf nuu laadhaame ani garee shaadaa keessaati waggaa dheeraa irra ture mee namumti waa naa godhee beeku jiraanaaf mee naaffaa kennaame erga birriin keessan bakka hin taanetti baatee ispeeshaalii dubartoonni akkaawuntii kun piroofaayilii jala sinii kaanaaf gashaan. Anis nan barbaada ustaaz. Dhugumaan jedhaa jira. Barbaada wallaahi ganamaa gargalan mana bana. Kunoo ani jechuun guyyaa tokko ba'ee dubbadhee beekaan amma fakkeenyaa fi yeroo ustaaz awwal faasirra hin jirre ustaaz farhaan faasirra hin jirre wallaahi damooza ji'a meeqaa dhabeera. Sababuma daawaa ijoollonni pheenxee kun rasuula rabsaniif isaaniif hin deebii kenna jedhee laayivii banee taa'ee namoota fidee affeereetu teenya wal karakkarru yeroon kaampaanii keessa ture. Kunoo nuufaaf hin arjoomtanii nuufaaf nuun laattanii sadaqaa birriin keessan bakka itti ba'uu dhabe yoo ta'e yoo isinitti baay'ate ta'e nuuf hin laattanii namoota biyya keessa rakkataa jiru nagartanii. Kunoo jimma keessatti darasoota 3,000 waan abdii geetaachoo poost godhe agartanitti yoo ta'e darasaa 3,000 bakka isaan ta'anii qaraanii nagarre. Darasoota kitaaba waan bitatan dhaban meeqaatamatti jira. Namoota waan nyaatan dhaban meeqatti jira. Arsii keessa, Baalee keessa, Wallagga keessa, Walloo keessa, eessatti lakkaa'amee dhuma. Birrii keessan bakka agartanitti hin baasiina. Ustaaz Awwal Qaasim ituu arra ka'ee islaamummaa keessaa ba'eeti. Waa takka waan inni islaamummaa irraa hir'isu hin jiru. Islaamummaan namaan miti kan inni gadi dhaabbate. Namati islaamummaatiin. Ustaaz Awwal kun amma ituu beekumsa amantii islaamaa hin qabu ta'eeti. Waa islaamummaa kana hin dubbatu ta'e waa takka namni isa beeku hin jiru. Waa takkitti sooshaal miidiyaa kanarraa namni isa beeku hin jiru. Islaamummaatti beeksisee isa baase malee nama beekamaan turre Ustaaz Awwal Qaasim. Dr. Zaakir Naayik faa warri beekumsa guddaa amma sanaa qaban. Sheekh Ahmad Diidaat faa rabbi rahmata isaanii faa godhu. Warri beekumsa gurguddaa amma kanaa qaban sun islaamummaa taasisaan baase. Nabi Muhammadin salawaatu rabbii wassalaamu alayhi islaamummaati asisaan baase. Hordoftoota biiliyeena meeqa kan isaan horataniif Nabi Muhammad salawaatu rabbii wassalaamu alayhi sababa rabbiin islaamummaa kenneefi badhaasa islaamummaa kenneefi qur'aana kenneef sadarkaan akkasii isaanii kenname malee yatiima turan. Namati islaamummaati sadarkaan isaa ol ka'e malee namni dhufee islaamummaa ol qabe hin jiru. Islaamummaan namaan ol qabame taanaan gaafa Nabi Muhammad du'an sana afa ture islaam. Gaafa Nabiyyi Muhammad du'an sana du'anii jennaan Umar eenyutu natti madu'a rasuula rabbii jedhe sana gaafa sana afa ture. Isinii galee waan kanaamoo rabbiin ituu guutuun keessan akka jirtanii natti kafartaniiti mootummaa korraa waan hir'istan hin qabdan. Kana jechuun islaamummaarraa waa takka wanti isin hir'istan hin jiru. Amantanii kafartanii abbaan barbaade amanee kafaree. Waa takka wanti namatti qorrus hin jiru wanti namatti ho'us hin jiru. Isa kana akkasittidha kan isin hubachuu qabdanii. Islaamummaanii elaa akka galaana guddaa du'aa baachuu hin dandeenyedha. Galaanni du'aa hin baatu. Du'aadha nama du'aa numa ofirraa darbata. Booris du'aan inuma dhufaa numa deeba. Inuma dhufaa numa deeba. Maali jechuun muslimni raqa hin nyaatu. Raqas hin baatu. Raqaafis gatii hin laatu. Rabbiin yeroo dubbatu namni rabbitti amanee fi namni islaamummaa keessatti namni rabbitti amaneef namni rabbiin zakkaruu fi namni rabbii zikrii rabbiin goone akka nama du'aa fi akka nama fayyaadha jedhe. Namni islaamummaa keessa fakkeessaan nan jiraadha jedhu du'aadha gaaf tokko keessaa ba'a. Itumanni waasa'u phiphetti afaan keessaa dhootee baati. Garuu ani kan hin taajjabe warroota amantaa kiristaanaa amanna jedhu kana kiristaanummaan amantaadha jedhu kanadha kan hin taajjabe. Jechuun fakkeessuuf ergine fakkeessuuf dhaqe namni kuni gaafa jedhan jechuun maal isin jedha jechuun fakkeenyaaf islaamati waan kana godhe ta'eeti miidiyaan BBC'n kun isheen waa'ee islaamaa tokko silaatiyoona kana gabaasaniiru jechuudha. Amantaan islaamaa amantaa akkasiidha. Silbee amantaa shororkeessaadha dhumin amantaa akkasiidha. Nama sallaayif erginaan kiristaanummaan akkas godhe. Akkamitti ofitti jechuun akka islaamummaatti namni ofitti islaamummaan aksepti gungodhu nama akkasii. Namni islaamaa tokko
sallalummaa fin dhaqe jedhee rabbitti kafaree dhaquu hin danda'u bakka san. Ba'ee Nabi Muhammad ergama Yesuus waaqadha jedhee dhaqee erga wanni ta'ee deebee kaafira. Ayyee isinoo sallalaaf ergitanii maaliif shahaadaa keessan qabachuu barbaachistarree? Innoo keessaan waaqatti amanee jira? Keessaan Yesuus waaqadha jedhee amanee jira? Innoo keessaan Yesuus waaqadha jedhee amanee jira? Maaliif gara quba kee ol kaasi jettanii mataasaa qabuun barbaachisere? Dhagaa jirtu dhiifama waarningi natti laataara maal akka ta'e hin beeku. Dhagaa jirtu? Dhagama Ustaz Ahmad. Go on. Aywa. Kanaaf dubbii kana asitti hin gabaabsa jechuun gochi isin wal geessanii gootan sun gocha isin salphisedha. Na amanee jira miti. Maaliif indaganaa wanni qabsiisuun isin barbaachise? Isin too ergate okay erga ergattanii dhuguma. Wantumti isin gootan iyyuu kijiba malee dhuguma isin ergate taana wanni qabachuu maaltu isa barbaachise? Shahaadaa keessan qabachuu maaltu isa barbaachise? Yesuus waaqa jechuu maaltu barbaachise? Garaa isaatti waaqa dhadhaa jira. Na ajaa'ibe amantii amanamummaa hin qabne waan itti amanuuf jechuun amantii jara kanaadha. Dhuguma dubbachuuf waan itti amananiif amantaa hin qaban. Eda galgalarraa dubbadheera. Mee ilaalaa tak islaama fakkaatanii diraamaa hojjetu, zayitii gurguruu, raajiidha jedhu mee waan isaa godhan tokko tokko hin taati xiinxalaa laalame. Uffata islaamaa uffatu. Mee waanuma isaan godhan ilaala mataa isaanii warra mataa isaanii. Mee dubbadhaa ustaaza wali nagaa kanaachi yoo naasee waan biraan balleessa ta'uu danda'a. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد وانا انجتشو بربادو دور سودا ربي كي يقال تقال جو بربادا ربي إسلام منوف كنا أمنتي ورقيلا أمنتي كالي أمنتي تربان تكو كانوا فتني كانوا يفني الحمد لله أمنتي سيرك أبو أمنتي وفي الرباسات وفي التندي بفني الحمد لله رب العالمين إن قد قافا مجان مسلم على سنسي قافا إني كريستانو ما قبضا وما مجرون نتي akkasumatti bakka feete seeni jechaani turre sababni isaadha islaamummaan bu'uura mataa isaadha qaba waan ta'eef amantaa islaamummaa keessatti munaafiqa jira kun jira sahii laakiin ammoo amantiin islaamummaadha amantii taphatamuudha miti amantii qabatte jireenya kan kee akiraa kan keetiif itti yaadduuftuudha yoo qabachuu baatte ammoo amantii irratti ati maal taatuudha amantii irratti kasaartuudha yoo qabachuu baatte jechuudha. الحمد لله إسلام ما كان نوفكن ونقف الحمد لله والله وني هجنا عن ربك يفعل فدنجر لين قد قافا وني تكارجم توني لولات الريف اللي سبب كان آدان كن إسلام ما كيسا كان أفنيف آدان يجولي كريستانا يوكان أمنتي كريستانا كيسا تورب أنت برجرو تربان توكو مسلمة تاني أتشي غرغلو فكيسو بكا كجيبو وانتوني غرغرا كنين أك إسلام ما كيسا نسيني في لولاتين تري الحمد لله ثم الحمد لله وني هجنا ربك يرتب فدنجر maaliif jennaani amantiin tokko amantii haphii jedhamee yaamamuudhaaf yookaan amantii bu'aan qabne ta'uudhaaf jijjiiruun nama dhibuu dhabuudha. Amantiin kan kee gaafa amantii hushii ta'e yookaan ammoo amantii haphii amantii qallaalii wayiidhaa amantii yaraa wayiidhaa gaafa ta'e yookaan amantii kan kee amantii bu'uura hin qabne gaafa ta'u ati jijjiiruun sin dhibu achi utaaltaa sutaaltaa jechuudha. Takka asii takka achi taata. Amantii bu'uura qabdu amantii gadi dhaabbii qabdu irratti yoo qabatteetiin jette ammoo lubbuu kan kee irra kennitaa jechuudha. Islaamummaa keessatti alhamdulillah seenaa islaamummaa keessatti seenaan islaamummaadha seenaa kijibanii achi barbaranii akkasumallee ammoo wanna godhaniidhaa miti. Tamaam seenaa islaamummaa keessatti alhamdulillah Nabi Muhammad alayhi salatu wasallam sirriitti nu ibsanii jirani. Waa'ee nabiyyoota duraaniidha
كلبو فيدا إسلام ما أفجتش كنن كان كبين وفيدا كان نبي محمد فاتح عليه الصلاة والسلام كبين وفيدا يسني بيابهن بعد صحابة النبي ربي عليه الصلاة والسلام ميك سانيد آتو لبو سانيد أدب هندي حتى بلال رضي الله تعالى عنه بلال رضي الله تعالى عنه بلال الحبشي كجدنين قافا إني قبرته أمية جلتي قافا إسا تشنكن قموجي مكة كان كيسة أكا قد سر كاني قافا تشنكن سن بلال أحد جراتين تري تشنكا سن كيسة تيجون إرقسني أمو سوا كان أفجت ربي سباسيت سيدة سقودي والرئيس تكيسة ترسنا مربين سبحانه وتعالى بيين ياتي سيجون سنة إسلام ما دكانوا مكفكاتون قوتامي نبيون قرقودان akkasuma namoonni gurguddaan hundi isaaniidha seenaa kana fakkaatuun guutamanii jechuudha yaa jamaa alhamdulillah islaamummaa kana nuuf kennuudhaaf walillahi alhamdu wal minna wanni haga nagalate rabbiin galateeffadhu irratti kabiraadhaan jirtu jechuudhaa fi maaliif jennaan amantiin tokko beektee akka har'aa kana fakkeenya har'aan qabatta amma beenteen gammanne jechuu jirti jidduu kana sababni isaa maaliin raajiin achi deebe as deebe nuuf deebe hoolaan tokko achi bade as deebe hoolaan tokko achi dhaqe nu jalaa bade يا جماعة كن أمنتين كيسن أمنتي رجعت كرة أبن أمنتي أبن من بربادة الرئيس يسوع واقع جد برامو واقع متيجد إفتان واقع جد إفتان أمو واقع متيجد ويا كان كذا أكون أكنا قرسيس مالي وامبراتي متيبيك إيه والله كذا قرسيس أكون أمنتين كيسن أمنتي بك أبوران كم نتاو قرسيسا أمنتي برجاج جرا أمنتي نم نمر راجي جرام لا ما جولين كوني جرا برات راجي نبرا ولا لا دمني نبرت ولال تو دمله إجولين كونين إجولين سام برات راجي رات راجي جتشون صدر كاولان أبيك راجي جتشون صدر كراجو جتشون وانت كرامتي باستر جتشون وانت كرامتي أما سافا إيفانجيليست جتشون وانت كرامتي وانجيلاوي كجر أنينسان وانجيلاوي كجر أنين كون صدر كا وانجيلاوين برجاجوي أسيا تشلوفني أكا كوباتي تتبع نكانتي أمنتين ساني بؤران كابو جتشون